Harka fuune, kabajamtoota daawwattoota Prime Media, kun Daandii Haaraati. Sagantaa keenya har'aa Daandii Haaraa keessummaa tokko qabannee isiniif dhihaannee jirra. Keessummaan keenya Artiist Dooktar Alii Birraa. Baga nagaan dhufte gara Prime Media, sagantaa Daandii Haaraa. Baga nagaan nu eegdan, galatoomaa. Dooktar Alii Birraa, torban muraasa dura Oromoon, Itoophiyaan nama guddaa tokko dhabne, Artiist Hacaaluu Hundeessaa. Hacaaluun Hundeessaa aartii Oromoo, seenaa Oromoo, siyaasa Oromoo keessatti nama qooda guddaa kennaa ture. Dooktar Hacaaluu Hundeessaa akkamittiin beekaa turte ati? Dhugaatti ani maalan jedha, artiist Haacaaluu jechuun illeen qoosaa karaa muuziqaatiin kennameef. Akka nama Oromoo tokko ta'ee, an ofii ummata Oromoo mara bakka isaanii ta'ee yoon dubbadhe, goota gootootaati kaniin jedhuun. Goota gootootaati. Nama narra xinnaadhaa, biyya kana gaafan dhufee dura wal arginee wal barree, akka ilma akka abbaatti natti dhihaachaa ture, akka ilmaatiin ilaala. Kallattiin inni deemaa tures kallattiidhuma anis gara kootiin gaafaan dargaggeessarraa jalqabee kallattii saniin deema. Kallattii sanirratti wal qunnamne jechaadha. Wal qunnamuu jechaan qaama duwwaan wal qunnamuu otoo hin taane, yaadaanis otoon ala jiru, otoo inni hin otoo hin dhalanne duratti wannoo isaa, waan fedhii isaatii fi kallattii inni deemu sanirraan deemaa ture. Ani ergaan amma sooromee booda yoon argu anuma natti fakkaate. Nama cimaa, gurbaa cimaa, wannoo qabatees jiraa miti, karaa qabate gadi hin lakkifne, gamanaa gamas hin jenne, dhaabbii tokko qabatee kan deemu goota gootootaatiin jedha. Goota Oromoo, goota Itoophiyaa, goota Afrikaa. Inni akka eenyuttiin ilaala? Ana akka even Martin Luther King fi Malcolm X fi jara Mandeelaan illeen fi kanneen hundumaa tarree sanii olittiin ilaala. Qawwee dura dhaabbatee diinaan mormaa kan ture waan ta'eef jecha, akkaan itti ibsu na quubsuu hin danda'u. Akkaan itti goota keenya Haacaaluu ibsuu jechootaan itti ibsuu danda'uun walitti hin qabanne. Amma dura inni dargaggeessaa yeroo silaa argitee hojiin isaa wannoo qabatee, karaa qabatee, ummata ofii, ummata ofiitii fi ummata biraatiifillee bu'aa guddaa buusuu danda'utti nurraa fudhatan jechuudhaan danda'e. Nurraa fudhatan, ajjeesanii nurraa fudhatan. Kuni garuu hojiin isaa hojii du'uu miti. Inni qaamaanii nu biraa deeme malee yeroo dheeraadhaaf nama nu wajji jiraachuu jedheetan ilaala. Ati artiistii hangafa, artiistii Oromoo qofa osoo hin ta'in artiistii biyya kana keessatti artiistoota hangafa keessatti lakkaa'aman keessaa tokko. Wanni ati itti beekamtu aartii sirba weellisuu qofa osoo hin ta'in waa'ee biyyaa weellisaa turte, waa'ee jaalalaa weellisaa turte, waa'ee dhugaa weellisaa turte. Hojiileen keetii fi hojiileen Hacaaluu namootiin tokko tokko wal fakkaata jedhan. An amma mee ati yeroo dargaggummaa kee, umrii silaa har'a Hacaaluutti dhabne kanatti, wanni ati godhaa turte, wanni Hacaaluudhaan wal fakkeessu maaltu jira? Nuti warra kallattii tokkorra dhaabbannee karaa bilisummaa ummata keenyaa, ummata keenya hoggaan jedhu ummata Oromootii fi kaan hundumaa'u, Afrikaa keessaas cubbuun bakka jiru hundumaa'u, afaan Oromootiin haasofne malee afaan addunyaa keessarratti hoo hiikamee kenname Chaayinaa keessaas Ameerikaa keessaas hundumtuu jira. Garuu keenya kun xiqqoo cimaadha malee kallattii tokkorra jirra anaa fi inni. Otoo inni hin dhalanne dura na keessa ture jechuudhaan danda'a. Erga dhalate booda yoggaan arku kallattii tokkorra deemna. Kanumaafuu goota Haacaaluu dhugatti Rabbiin rahmataa godhuu fi Rabbi haa araaramuu fi ummata ajjeese saniis seeraaf akka nu dhihaatan kan gaafannu, karaa ol aantummaa seeraa jedhanii miidiyaadhaan bac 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 jedhan duwwaa otoo hin taane, karaa dhugaatiin namni cubbuu kana hojjete olaantummaa seeraatiin ani bakkaan jirutti ijaan argeetuma seerri dhugatti serve ta'ee isaa ta'u arguudhaaf Rabbiin gaafadha. Haacaaluun lubbuu nama lubbuu baay'ee qabuuti. Akka nama lubbuu tokko duwwaa qabuu miti. Maaliif bara baraan, dhaloota dhalootaan, haga ummanni keenya jirutti, ummanni Oromoo haga jirutti, ummanni Itoophiyaa haga jirutti Haacaaluun hin du'u, inuma jira jechaadha. Numa wajji jira. Hojiin isaa hojii nama gammachiisuu, nama mooraalii ummata keenyaatiifis dawaa ta'ee, qoricha waan ta'eef jecha yogga halle nu wajji jiraata. Ani isuma wannoo kaasuu hin dadhabu, garuu jechootaan narraa xinnaata. Dhugaan siin jedha. Ennaa gaddine, haga gaddinuus dhugaadhaas fudhannee, garuu jaboo ummata jaboo akka isaa, jabaa akka isaa tahu tahuudha nu barbaachisa. Haacaaluun silaa amma haga koo jiraate wanni deemuuf dhugoomeeti jira sila. Haga ammallee eega du'e boodallee waan hedduudha argaa jiraanna. Karaa argitee inni deeme sana dargaggoonninis manguddoonis hundumtuu hubannee, nuus wal hubannee karaa san irra deemna jechuu kooti. Yaa Dooktar Alii Birraa, hedduu galatoomi. Muuxannoo ati aartii keessatti muuxannoo bara dheeraa qabda. Akkuma kun waan uummanni hundi beeku, waan addunyaan beeku. Wanni biraa wanni sirnaa mul'atu afaan Oromootiin weellista. Ammoo Oromoo qofaa miti. Uummanni biyya kana keessa jiru hundi akka leejendii, akka argitee hangafa ofiitti si ilaala, kabajaa guddaa siif qaba. Ka afaan Oromoo dhagahus kan dhageennes hojiilee kee hedduu yeroo dinqisiifatu dhageenna. Hacaaluuleen waanuma san fakkaatu. Iccitiin kanaa maalinni namootiin hedduun carraa kana hin arganne? Ka weellisanii carraa akkana bal'aa jaalala uummata hundaan jaalatamu Itoophiyaa keessa qofaa miti, ati weelleen kee jaalali uummanni siif qabu daangaa bira taree bakka adda addaatti argitee kabajaa guddaa uummanni sii qabu argina. Hacaaluunis wanni amma hubanne, eega argitee wareegama kana booda ka hubanne maalinni, hojiilee isaa uummanni amma dhagahee jaalalaaf kabajaa isaa qabu guyyaarraa guyyaatti Oromoo bira taree bal'achaa ka dhufu argina. Kunis wal isin fakkeessa. Maaliin iccitiin waan kanaa? Dhugaaf dhaabbachuu. Dhugaa waan ta'e dhugaan hin liqimfamu nama baay'ee, nama irra guddaadhaaf. Haacaaluun nama boombiidhaa fi waan xiitiidhaa fi waan hunduma dura dhaabbatee dhugaa baase. Ali Birraanis gaafa dargaggeessa ture akkuma isaa sana Ali Birraanis waan dhugaatu si keessaa finiina jira mati, akka dhugaa waan tokko danfee wannoo jedhuu tokkotti. Innaa ani isa keessattiin of arga. Goota Haacaaluu keessattiin if arga. Gaafaan akka isaa ture sana dargaggeessa ture. Ammoo Haacaaluun wanni guddaan inni argite sagaleen isaa baay'ee baay'ee namatti tola, sirbi isaa namatti tola, shubbisni isaa namatti tola. Haqaafis waan dhaabbateef jecha namni haqa liqimsuu dandayu inuma jaalata gurbaa. Silaa inni umriin isaa caalaa sila amma akkanatti nurraa fuune, jarri nurraan ajjeefne, dandeettii gurbaan kun qabaachaa ture ani akka aartistii tokkotti yoggaan laalu is amazing. Waan Waan amanamuu miti. Fuuldura lakkuma inni guddachaa deemuun hojiin isaatiis amba birattiis, akka jette, nama birattiis attract godha, ni harkisa. Ummata biraatiis, ummatuma afaan Oromoo dubbatuu miti. Gara koo yoo deebite, ani zamana ani dargaggeessa ture, yookaan taphachaa ture afaan Oromoo, ijoolluma Oromoo keenyaatu "Aboon irraa dhiisii, wannoo giitaarii kan irraa dhiisii" jedhanii raadiyoo banan ijoollummaan keenya. Amba maal gaafatta? Duuba Finfinnee ergaan dhufe booda fuudheetiin afaan sabaa fi sablammoota biraa kaaseeta keessatti afaan biraa keessa galchee, kan isaaniitis dhaga'anii, keenyaas dhaga'anii, akkasitti attract isaan godhaa ture. Akkasi amma garuu gootni Haacaaluun afaan Oromootiif, ummata ofiitiif haga danda'u sacrifice godhee ummata biraatillee attract godhaa ture. Maaliif? Dandeettii qaburraa, dandeettii olaanaa waan qabuuf jecha. Akkas jechuu kooti. Duubatti xiqqoo si deebisee, guyyaa artiist Hacaaluu ajjeefame san akkamitti dhageette ati? Maaltu si dhagahame? Eessa turte? Manaan ture. Barii toora sa'aatii 9, sa'aatii 9 halkan keessa ka'eetiin wannoo keessa, living roomii keessa, saalonii keessa ifaa ibsee anaa ta'u, gurbaan wannoon kiyya, eenyu, shofeerri kiyya dhufe. Gara mana gara duubaatiin wannoo qaba, qulfii qaba, achii banee dhufe. "Aboo, maal taate? Hin rafne?" jennaan booyaa jira. Innaa "Maal taate?" jennaan, bara Hacaaluu ajjeesanii. I couldn't believe it. Wannuma tokkotu wannoo na godhe. Guyyaa guutuu sa'aatii san, sa'aatii 9 kan natti hime, haga galgala kaani hirribaan rafuu dadhabe akkam. Dubbachuun dadhabe jechuu kooti amsa takka akkas ta'eetiin hin beeku jireenya kiyya keessatti jechuun. Silent, maaliif shock diidhaan ta'ee hedduun rifadhe, nan nahee. Ammaas abjuu natti fakkaate, dhugaa natti hin fakkaanne. Wanni kun abjuudha tahaa je'eetiin almost bultii 3-4 keessatti akka gaariitti naa galuu jalqabe malee san dura abjuu natti fakkaate. Dhugaadha, hedduu nama gaddisiisa. Guyyaa guyyaa sanitti aanee egaa uummanni bal'inaan bahee gadda isaa dhageessisaa ture. Kanuma keessa jeequmsa adda addaa uumamee ture. Mee akkamitti ilaalte ati? Namni egereefis argitee, namootiin akka Hacaaluu uummata biratti jaalatamaa, kabajamaa ta'an argitee rakkinni akkana gahuu ni mala. Amma duras artistoota hedduu bifa kanaan dhabne, akka Eebbisaa Addunyaa fa'aa, namooti adda addaa maqaa dhahuu ni danda'ama. Artistoonni kun haa ta'anii, namootiin argitee mirga namaatiif falmatan kuni jalqabaniitu wareegamni akkanaa akka isaanirra gahu beekaniitu argitee waan kana keessa seenanii. Akkamitti hubattee mee waan guyyaa itti aanu biyya keessatti taasifamee, waan seeraatii fi waan ilaalchisu argitee uummata warra seeraatiif dhiifne, waliigal argitee haalli uumame, uummanni miira keessa seenee san bira dabre argitee rakkinni adda addaa geessaa ture kan akkamitti argite? Ummati sila akkam ta'uu qaba jetta akka ati nama artiistii legend beekamaa ta'e tokkootti? Well, ilaalchi namaa garaagarummaa qaba. Akkuma fuula keenyaa kanatti garaagarummaa qabnutti, ani rakkoolee jedhanii kan himan rakkoo hin jedhuuni. Maaliif? Kuni waanuma humnaan dhufee kiisii keessa galee, boorsaa si keessaa, si kiisii keessarraa yoo fudhattu, react yoo hin goone, ati rakkoo qabda jechaadha. Uummanni waa balleessa jedhaniis balleessaadhaa miti, dhugumatti wanni godhan mirga isaanii wanna godhuudha. Garuu gama seeraatiin yoggaa dhuftee ilaaltu, nama hundumaa, Oromoo hundaa miti kan akkas godhe. Nama xinnaa tokko, xinnaa fraction, nama xinnaa tokko. Ammoo akka haqaatitti artistii guddaa akka isaa, akka Eebbisaa Addunyaa fi kanneen fi jara nuun deemu, leaderoota keenya yoggaa qabanii wannoo godhan react godhuu dhabuun Du'a jechaadha. Kanaas mootummaan inuma beeka. Addunyaa keessa jira hundi, bakka hunda, as duwwaadhaa miti. Namni yoggaa wanoof Floyd yoggaa du'e maal godhan Ameerikaa nu argite fi Ameerikaa duwwaadhaa miti. Awurooppaa, Ameerikaa, Austraaliyaa hunduma keessaa wanna jira. Garuu uummanni garii akka itti ilaalu, nama waa baballeessee jedhanii himan, akka waan Oromoon balleessiteetti yoggaa ilaalan, that is wrong, absolutely. React godhuu dhabuudhaatu inumaatu hamaadha. Waan gatii qabu tokko irraa fuudhan, gatii guddaa kan qabu, akka diamond harka keetitti kana qabatee otoo teessuu yoon dhufee sirraa fuudhe, caluma jettee dhaabbattee nan laaltu ka. Jara dhaabbatee laaluu dide santu react godhe. Uummanni Oromoo nama 50,000,000 keessaa yoo namni 1,000 waa wanna jedhe, 1,000 50,000,000 keessaa maali? But wannaas olaantummaa seeraa eegnaa yoggaa jedhan, nama keenya meeqaa meeqa kan wannoo ta'e bakka bira bakka hundattuu. Kanaafuu namni Oromoo balleessa jechaa hin dandeessu. Maaliif ummata biyya isaa keessatti yoggaa akka maleetti treat godhan yoo react hin goone, uummanni kun gaa dudu'aa jechaadha uummanni. Kanaafuu kuni wanni mul'isa, fuulduraaf ammaas wanni akkanaa yoo ta'e, wanni akkanaa waan qabnu, waan nuti ittiin boonnu kana aadaa keenya yoggaa nu jalaa fuudhan, nurraa ajjeesanii maarree godhan. Mootummaanis seerrinis olaantummaa yoo barbaachise, dura nama agartee wanna badii akkanaa hojjete, lubbuu namaa baase, qabanii fidanii seeratti dhiyeessanii, ummataas beeksisanii, akkasitti ummanni waan fedhe itti murteessa. Mana mana manni manni murtii ummata. Mana murtii jedhanii waan assign godhanii achirra wannoo goggodhan duwwaa otoo hin taane, ummanni mataan isaa mana murtiiti. Innaa ummanni haa dhaga'amu. Kana walitti qabatee awwaalcha Haacaaluu fi sanbooda argitee sagantaan adda addaa qophaa'ee karaa mootummaatiin, atis ka quba qabdu, waan goggodhamee jira. Maal ture amma wanni waan nama quubsuu, waan argitee isaaf malu, bakka siidaa fi waan fafakkaatu argitee waan qophaa'ee jira. Kanarraa wanni quba qabduu fi hagam si mirqaansi ati akka amma jettetti Haacaaluun ilma keeti. Ilma keenyaas. Ilma keenyas, dhugaadha. Hagam si mirqaansi ati wanni san booda argitee? Kuni dubbiin akka pirezidantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis je'etti TV irraa waan dhaga'u, ummata tokkootu reeffii gootaa Haacaaluu Finfinneetti akka awwaalamuu waan jedhamu jedhameeti, akkasitti reeffii Finfinneetti as fidan jecha warra isaatu gaafatamee, maatii isaa, haadhaaf abbaa ofii jiraamoti, ammaas hiriyoota wajji guddataniif kun nu yoo biyyatti dhalatetti nu awwaalame filannaa jedhan. Particularly keessaafuu harmeen isaa, maaliif ganama ganama ka'eetilleen wannoo isaa, qabrii isaa dhaqee ilaalee ittiin obsaa waan jetteef jecha achitti akka awwaalamuu jedhee pirezidaantichi yoggaa dubbatu, pirezidaant Shimallis, nan argee nan dhaga'ee. Kun egaa isaan kabajamuu qaban, haadhaa fi abbaa, ammaas biitti itti dhalate achi. Finfinnee fi Amboon tokkuma, maal, biyya tokko, naannawa tokko, Oromiyaa keessa. Kanaafu achitti hedduu wannu haasa'uu yoo hin barbaachifne, gabaabsuudhaaf, biyya inni itti dhalate, biyya haadhaa fi abbaan isaa murteessanii asitti haa nu awwaalmu jedhan, kun waan sirriidha. Ammoo wanni guddaan kan na gammachiise, siidaan isaa bakka bareedaadhatti akka dhaabuu danda'an nuuf ballama nuu seenan akka uummata Oromootitti bakka toos hin argine, bakka toon gaariidha. Iddoo sanirra dhaabna yoo jedhan, asiis jira, Amboos jira, Dirree Dhawaas jira, Naqamtees jira, everywhere, Adaamaas jira, bakka hunda jira jechaadha inni. Biyya Oromiyaa keessa, magaalaalee Oromiyaa keessa siidaan hin dhaabamaaf, akka dhaabamuus in tattaafanna, in gaafanna. Kuni wannoo keenya. Waa'ee yaa reeffa isaa gaa gabaabsee akkuma siin jedhe kana televezyiinii irraa waan hin argee, Finfinnee fidanii, Finfinnee irraa warri isaanii asitti haanuu awwaalamuu, biyya dhalatetti yeggaa jedhan san hayyamanii achi geessuun sirriidhaan seera. Mee hojiilee Hacaaluu keessa, mee sirba Hacaaluu keessa kam kamtu sitti tola? Sirboota isaa maraatu natti tola. Kan irra sitti tolu mee tokko na. Amma Matsaafa Quddisii beektaa miti? Qur'aana beektaa miti? Okay. Jarri kun samiirraa Rabbi biraa bu'ee jechoonni isaa jedhan kamtu kam caala? Hundumtuu isaa wannoodha. Hacaaluu ani humaa sirboota isaa kan jaalalaatis haa ta'u, kan qabsootis haa ta'u, kan environmentii haa ta'u, waa hundumattuu baay'ee natti tola. Dhugaan siin jedha. Yeroo hundumaa yoo amma sirba 10 kan isaa yoo naa taphachiifte, kan duraa sanan jaaladha. Kan lamataa yoo gaadha saniin jaaladha. Kan sadaffaa saniin jaaladha. Akkasumatti deemaa wan sadarkaa tokkoffaa irra jiraa anaaf. Maaliif, dhaamsi isaa dhaamsa na quubsu. Na quubsa baay'ee. Nama keenyaas baay'ee kan hubate hundaa'uu hin quubsa jechaadha. Guyyaa gargaarsa buqqaatota Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaa irraa buqqa'aniif gargaarsa sagantaa galma Barkumeetti qophaa'e san irratti artiist Hacaaluu Hundeessaa dhaamsa jajjaba dabarsee ture, kun waan addunyaan hundi quba qabu. Hacaaluudhaan wal argitee turte, san booda ofiin waamtee dubbistee namni jedhu waan jedhamu jira. Maal yaadattame, haalli waltajjii sanii akkam ture? San booda hoo dhaamsa akkamitti wal argitee ture artiist Hacaaluu Hundeessaa waliin? Dhugaadha. Gaafas waltajjii sanarratti waliin hojjennee gargaarsa baqattoota uummata keenyaa kan gara kililii Soomaaliyaa irraa, Soomaalii irraa Abdii Ileen cubbuu guddaa irratti hojjete san gargaarsa isaaniitiif artistoonni koottaa gumaachaa nuun jedhanii, akkasitti achitti gaa waan gumaachinu wannuma beenu kanaan artiidhaan anaa fi goota keenya artiist Hacaaluun yaa wal teenyeeti waliin tattaphachaa turre waa'ee muuziqaa fi joke fi kana kana. Garuu yoggaa inni wannoo irra bahe, stage irra bahe, gana ummanni agartee diinni biyya kanaa kan ture eenyu, jarri TPLF fi maarree kan jedhan kun ganaa wannoo hin jenne, Abiyyi fi Lammaan ganaa amma amma wanna jajjijaan achirratti inni dubbii agartee egaa jechuun kee haquma kan himu, haqa dhaamsa jabaa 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 ta'e namuma argitee wannoo irra qabanii, xiitiitti qabanii, haya mee sirbi jedhaniin, haquma san fuudheeti irra dhoobe. Akkuma torbaan tokko moo akkana torbaan 2 booda isa barbaadee barbaadeetiin manan natti dhufe. Boodaan jedheen, ani amma abbaa keetii, akaakoo keetillee ta'uu nan danda'a. Ammaas wanni hojjechaa jirru waanuma tokko, ani baay'ee baay'een gammade, haqa sirriidha, garuu xiqqoo ati ijoolleedha, taaktiikaanis agartee tactful ta'uudha qabdaa. Kana kana ani kaniin akkanatti Rabbi umrii na dheeresse kanin jira silaa kitfoo kiyyan argamuun jeen, amma akka ilmaa, akka obboleessaa, akka colleague kana kanatti fuudheetiin hagaan dandayu gorsa nin kenneef. Anuma dhagayaan seeyaa gaa kuni anuma dhagayeetii na fakkaata, garuu akkuma gaaga'amaa taheeti agartee wannoon kun kan irra dhaqqabe malee, gurbaan jireenya isaatis jiraachuudhaaf nama ijoollee sadii qabaatee jireenya isaatiif abdiidhaan namatti deemaa ture. Namuma agartee okay je'ee qoma banatee okay narkutaa momaara je'eeti miti, garuu haalli na sodaachise akkas ture. Ganaa jarri hin qulqullooyne egaa, jarri TPLF momaara jedhanii kan biyya kana oofaa turan, jarri keenya lamaan achi tattaa'an isaanitti himatee, ani xiqqoo wannoo na godheeti jarjare, dargaggeessaa akkumaan gaafa an dargaggeessaa ture san je'eetiin isa gorsa kannaafiin turee jechuu kooti. Tole, Dooktar, amma mee waa'ee weelleen sirbuutiin ati sirbaa turte hedduun isaanii dhaamsa jajjaba qabanii. Waa'ee hiriyummaa irratti faa hedduu taphataa turte. Waa'ee jaalala biyyaa Oromiyaa hin galla falmannee waan jedhu jira. Artiist Hacaaluu Hundeessaa immoo maaltu Oromiyaa, maaltu biyya fi gadhiisa, waa'ee dachee Oromiyaa, miidhagina Oromiyaa, waan lafa Oromiyaa keessa jiru, waan qilleensa Oromiyaa, waan akkanaarraa weellee babbareedduu argitee ji'oogiraafiidhaan walitti hidhannaa qabu kana, waa'ee barnoota, ispoortii, waan argitee sirbootii universal ta'an kan argitee dhaamsa universal ta'e qaban sirbaa turte. Artiistoota baranaarraa waan akkana kanan dhageenyu. Dhaamsa maal dabarsitamee kana dhaamsuma reefu artiistootaaf dabarsite sanit dabalte? Okay. Maal seete, yeroodhaatu murteessa. Amma gaafaan anaa fi jechuun jiran sirbitoota gama Dirree Dhawaa kanarraa akka Dr. Ali Shabboo, Artiist Abdii Buuh kan jedhaniitu jira. Fi jiran ati garii kan sirban waa'ee warra xiiqii isaan qabee afaan ofiitii fi waan qabsoo warri wallisan maaltu ture, carraa maarkeetiirra hojii isaanii kan kaayan kan isaanii dhiisi, anallee kan kaniin dhufee Finfinnee keessa akkana wanna jejjechaa ture, carraa maarkeetirra sirba keenya kaayutu hin turre. Jara bira yoggaa geessinu, jara Markaatoo kana isaantu sponsor godhaa ture, yoggaa bira geessinu hin laalanii, "Ay, ጋልኛ ካሴት የሚገዛን ሰው የለም" naan jedhaniiti faa na deebisan yeroo baay'ee. Tokko kuni nu jabeessee caala afaan keenyaa fi haala qabsoo achiin akka wannoo goonu teenyeetuma giitaarii tokkoon pintiin tintiin goonee kaaseeta waraabnee harka harkaan harka harkaan nama birrii 10 sirraa argannu, birrii 20 sirraa argannu akkasitti oofaa turre. Amma yeroon akkasii san hin jiru. Amma yeroo addaati. Amma waa'ee afaan keenyaa, artistoota keenyaa kan maaltu hammaate, amma music as all waliigala kan faranjiitis haa ta'u kan biyya keenyaatis maarree ispoonsaroonni productii san waan muuziqaa CD irratti yookaan waan akkas akkasitti baasanii gurguruu waan hin dandeenyeef jecha amma wannoon isaa jira miti. Namninis in gumaacha, amma atiis in gumaachita, inninis ni gumaacha, isiinis maali, otoo kaaseeta yookaan CD otoo hin arganne qabeenya waan qabuuf jecha birrii dhibbaas, birrii kumaas, birrii 100,000s kan kannu jira abbootiin qabeenya. Kana kanaatu wannoo argitee circulate godhaa jira dhaamsi isaanii. Garuu rakkoon wannoo garaagarummaan yeroo saniitii fi amma teknooloojiin fideetii facaase, wannoo isaa baay'ise. Namnis amma gaasa kan dandattii qabu hundumaa reediyoo, televizhiinaa, maarree kana kanatti bahee of argisiisuu fedhan. Sani achittis dhaamsa ofii waan ergan sana fa'a Akka uummata dhaqqabuuf wanna godhan. Yeroon isaa garaagarummaan amma xinnoo itti ife, wannoon afaan Oromootiin dhaamsa feetu ergitu in dhaqqaba. Reediyoo, televizhiina, siidiidhaan, kana kanaan in dhaqqaba nama. Zamana keenya san hin jiru. Waa tokko hin jiru. Miidiyaan hin jiru, waa tokko hin jiru. Kanaaf jecha afaanuma keenya kana hin beekan jarri, isaan suuraa jedhan kana nuti sirbineeti waan sensitiivii ta'e faa akka amma maaltu addaan nu baasee sirba na gaafate san lakki isaanii mati. Oromiyaan biyya keenya, diinni isii diina keenya kan jedhu naan jedhan. Itoophiyaan biyya keenya jedhii naan jedhanii, yookaan sirbi 9 siif hin darbu jedhaniiti akkasitti wannoo na godhan. Itoophiyaan biyya keenya amaarree kan jedhu. Gaafa wannaa isaa suuraa san san booda gaa deebifnee Oromiyaan biyya keenya wanna isiiti. Originally Oromiyaan biyya keenyaadha kan wannoo jedhu. Ennaa waallee ammaa saansuura ture yeroo keenya keessatti. Waan inni dubbadhu ammaan jahaatamman, late jahaatamman akka faranjiitti 66 kan hin dhufe an Finfinnee. Sana dura, okay, 63 irraa jalqabee waan arginutu jira baay'ee baay'ee. Ani ifaan gaafa nu hidhan sana cubbuu nama keenya irratti hojjetan yoon hime namni in ajaa'iba, waan nurratti deemaa ture akkuma waan Oromoo ta'aniif jecha. So yeroon san cunqursaan cimaa cimaa, ammallee sanuma, garuu san dukkana keessatti, kun xiqqoo amma cilaancilii ifaan waa xiqqoo itti ifa. Ijoolleen amma chance qaban, carraan isaanii hedduudha, gaariidha. Sacrifice barbaachisa, of wareega barbaachisa. Wareega jechaan du'uu duwwaadhaa miti, waan hedduudhaan economically si jeesuu danda'an, otuma jirtuu du'aa si godhuu danda'an, waan akkas akkasii faadhaatu jira. However, namni waan itti amanetti, waan itti amane irratti cimee qabee yoo deeme, wannan jedhu yaa hin karatti hin hafuu jechuu kooti. Inuma milkaa'a. In milkaa'aa jechuu kooti jechi akkas. Tole, mee ammallee irra deebi'ee artiist Dooktar Alii Birraa hangafa artiistiiti. Dhugaa artiistoonni hundi fakkii yoo gaafatan si himatani. Artiistoonni Oromoo weellisuu qofa osoo hin ta'in, namootiin artiistoonni akka kee, akka Acaaluu, hawaasummaa keessatti argitee dhaamsa jajjaba dabarsan hedduutu jira. Mee waliigala artiistoota Oromoo hegeriitiif, ka amma booda dhalatanis, dhaamsa maalii qabda bifuma waliigalatti? Yaa, ija qalbiitiin waan hojjetan, waan jedhan hubachuudha kan hin dhaamu. Ija qalbii yoggaan siin jedhu, onneen tun fi sammuun walitti deemanii ijaan gurraan waallee hubachuudha. Hubachuu jechaan uummanni Oromoo maalitti qabsaa'aa ture hanga har'aa? Mirga ofiitiif malee mirga ofiirra darbee kan namaa nan fedhan waan je'e natti hin fakkaatu. Jaalaltiliis yoo qabde, gurbaa sirbu tokko yookaan artistii Oromoo yoo jaalaltii isa qabde, waan fedhellee haa ta'u, jaalate, qulqulloominaan jaalatee jireenya isaa gara fuulduraatti oofuudha haga wannoo qabu. Artistoonni keenya inumaatu huba qaban jedhee hin himu waan. Warra huba qabu hin agarre. Ijoolleen amma jirtu ijoollee akkuma goota keenyaa Haacaaluu faa, akkas akkas warra farda lugaama ciniinu tokko fakkaatan. Garuu suuta tasgabboonee bakkatti deemnu numa dhaqqabna, akka akkatti dhaqqabnuufu. Artistoonni Oromoo artistoota dhugaati jedheetiin hima. Waggaa takka takka jireenyi nama dirqisiisee, nama giddisiisee, garaaf jecha waan tokko tokko yoo ka godhu yoo jiraate garii malee, irri guddaan farda cancala nyaatu jedhan sana. Nama maaliif nama haqaaf dhugaaf, dhugaan ilma rabbiitiin an jedhe Dr. Gammachuu Magarsaa guyyaa tokko. Maal jechuu keeti, ati akka keetitti ati gaa kiristaana, ani islaama, akkamittiin akkas jedha? Lakki, kasii matiin an jedhe. Dhugaan ilma rabbii yoggaa jedhan qaamaan physically akka jedhan sanii miti. Physically odoo hin taane, dhugaa dhugaa gaa akkamittiin ibsuu danda'a, afaan keenyatti hin beeku, dhugaadha. Dhugaan ilma rabbiiti. Yoo dhugaa biraa millimeters, wanni too fraction of millimeters gamas left side deemte, ati infidel naan jee, infidel nama amantii hin qabne taata. Ennaa dhugaadhaan namni dhugaa qabatee deemu inuma akkuma goota keenya Haacaaluu hin du'a dhugaa baat, dhugaan san hin du'u. Because ilma rabbiitii yoggaa naan jiru akkasitti naa gale. Physically odoo hin taane, spiritually waan akkas akkasii karaa sanitti naa ibse malee, duraan hoggaa natti himu xinnoo reacting godhee ture. Waan karaa amantii saniin otoo hin taane, dhugaan ilma rabbiitii. Artistoonni keenyaas dhugaadhaaf qabsaa'an. Karaa feeteen ergaa isaanii hunda yoo dubbiftee yookaan dhageessee hubatte, biyyuma isaa, lafa isaa, haqa isaatiif kan hunnoo godhu. Tana fuudhaniiti yoggaa waa irra diddiban. So gaa inuma affaafaa joona jechaadha. Affaafaa jawuun qaban artistoonni hundinuu mirgaaf hin duuna, haqaaf hin duuna, akkuma goota keenya Haacaaluutitti. Dhumarratti wanni ati jettu yoo jiraate, wanni hin kaafne, waan ani hin gaafanne. Ani ati gaa kan hin gaafanne waa tokko kan hin gaafanne hin qabdu, hundumaa hoo gaafatte, kanuma keessaa nan deemee wannoo dhaamsaa fi ergaan qabus waanuma na gaafatte keessaaniin achi keessa kakkaayaatumaan deemaa jira. Wanni guddaan kan hin jedhu ammallee amma goota keenya artist Haacaaluun nuuf jecha wareegame kuni mamii hin qabu, gamanaa gamas hin qabu. Gootni kun waan ittiin wareegame waa'ee cubbuu ummata kanaa, ummata Oromiyaa, ummata biyya Itoophiyaa baanan kana hundaa'u ilaalee, isa quuqee, waan inni agartee gadi baasee ibseef lubbuu isaa dhabe. Lubbuu isaatii miti, lubbuu keenyaas dhabne jecha. In a way, karaa biraatiin qaamaan inuma jirra malee, wanni nu suukanneessee nu rifachiise waan akkanaa hin jiru. Ammallee Rabbiin warra haadha isaa, abbaa isaa, obbolewwan isaa hundi, nu hundi obboleeyyenii fi abbootii isaati, Rabbiin jajjabina nuuf haa kennu kan hin jedhu, dubbiin asirratti dhaabbatti. Hedduu galatoomii, artiist Dooktar kabajamoo Alii Birraa, waamicha Prime Media sii godhe kabajuudhaan istuudiyoo keenyatti argamte marii babbareeda bal'aa akkana nu waliin godhuu fi maqaa Prime Media fi tiima keenya hunda waliin galatoomi siin jedha. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media, sagantaan guyyaa har'aa asirra raawwata. Kan sagantaa kana isinii qopheesse ana Jawaar Adam turtii.